Jira. Luuccee luuccee suni akkami mee waan sanaafaa. Diraamaa luuccee luuccee yeroo sana beektan jechaadha. Isin ilmoo 10, ilmoo 16 wayii deessaniittu jechaadha. Haati wabii kaa akkas magaalaa Ambootti qeerroo ijoollee Ambootii waliin akkasitti dabarsanii jiru. ከቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ጋር በተያያዘ በቲክቶክ የቪዲዮ ማህበራዊ ሚዲያ መገናኛ በኩል አንድ ግራ የሚያጋባ ነገር ተከስቷል። Haadha manaa Dr. Abiy Zinnaash Taayyaachuu fakkaate jechuudhaan namoonni baay'een irratti dubbataa jiru. Yoo fira wayii hin taane immoo isii kanaafis eegumsi godhamuu qaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show, har'a bultii 10ffaa keenya akka ta'e beektu garuu. Egaa day 10 jennee jirra. Bultii 10ffaa keenya akkuma beekamu viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Challenge guyyaa 30 eegallee turre, day 10 guyyaa 10ffaa keenya irra jirra. Egaa baay'ee cimaadha. Viidiyoon jiraatee dhiisee hojjechuun dirqama, yoon hojjenne immoo adabbii qaba. Gatii sanaaf guyyaa guyyaadhaan walitti deebi'aa jirra. Amma ji'a tokko ganaa bultii 20 nu hafe jin bohaarra isin jechuu barbaada. Akkuma beekamu immoo subscribe lamaan birrii tokko lafa keenya jennee turre. Viidiyoon dheengadda hojjenne subscribe 50 fidee jira. Birrii 55 lafaa qabna. Birrii 55tti gaafa birrii 25 hidaatan birrii meeqa ta'a? Birrii 80 lafa kaawwanneerra jechaadha. Guyyaa saditti guyyaa tokko walitti qabne miskiinaaf kennina. Warreen haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan jalqabaan isinii jira. Gara viidiyoo. Maal jedha asirratti? የምን 5000 ማውጣት ነው? የምን አምስት አድራሻ isaa nutti himaa kan fudhadhee bitannaa. Erga kootiin birrii 5000 birrii galee keeshaadhuma hodhe. Keeshaan iyyuu amma wuddii ta'uu hin dhabu. ከነገሬ ሁሉ ምኔ ነው የምትወጂ፣ ከነገሬ ሁሉ ምኔ ነው የምትወጂ፣ ሰናበይ ተጫዋች ለምን ቅር ይልሻል? ያደረግሽው ሁሉ ይወደድልሻል። ልቤ አይደነቅም ለማጣት ለማግኘት፣ ገንዘብ ዕቃን እንጂ አይገዛም ሰውነት፣ አይገዛውም ገንዘብ ያንቺን ሆነ፣ ገንዘብ ዕቃን እንጂ ያንቺን ውበት። An isuma dhugumaa akkas bareedde dhee yaadne an. Wow. Ha? Shiroo dhumti akkas. Ha? Shiroon keenya nuuf haa jiraattu. Aamin jedhame. Aamin. Ha? Hello. Lafti 2,000,000 eessatti argameeti, gooftaa koo? Biti sa'aatii kanaan maa 4,000,000 taane biti. Abbaa kaawwa? Biti lafa argameetti. Tole. Akkam ooltan? Nagaa keeti, akkamatti? Ishi, akkam? Nagaadha? Dhuguma sargii 30 dhaqeen jira. Tole. Lidatii 20 dhaqeen jira. Ishi. Akka keessanii bareedaa garuu argee hin beeku. Bareedaa akka kiyya. Amma na janajjanuu keeti reeshi. Na janajjanaa jirtaa? Isin immoo muudiin isin hin galu moo? Taskaaraa fi warra du'aarra deemika. Nizzaazeedha achirratti dhageessa abbaa qabeenya. Balii dubartiin barana deemi boo. Dabassaqeen akkas hin dhageenye kan. Jimsi gooti. Dubartoonni alanammaa hin danda'amne. Hin danda'amne alana. Intala fuu jaalatte itti naa laali, intala takkan jaaladhe naa laali. Eenyu maqaan sii? Maqaan sii Meeymuuna. Maqaan haadha isii eenyu? Maqaan haadha isii Faaxee. Amma kana irraa coraa beek, ni kijibaa beek, kazzaab. Kana wali goggogodhe waan jee jee buruunyi keessa walitti hin ta'u jaan. Miciyyuma jaalate dhabdaa beek. Buruunyi keessa walitti hin ta'u, ibidda wal guba jeen. Ka isiitis ibidda, keetis ibidda, wal guba jeen. Waa takka aruuza duutii jaaniin garii. Yoo amma fuute aruuza duuti. Khalaas, intaluma jaalattu si dhoorga. Ayaama fuutu sii godhuuf ayaamni kun dhabameet dargaga dargaggeessa mana jaaratee waan qabu hunda bitee, dargaggeessi adaba qaba. Yoomuma miciyyoon tun na harka seentii akkana taa'u kana ayaamni dhabamee baatii 3 fa'a. Ayaamni dhabame, ayaamni kun ayaama fuudha ta'uu miti. Ilaa baatii 3 maalitti sii qabe hogga inni gale, yoomitti sii qabe jedhanii muddamsu, gandi ka'ee dhaban. Dhiisi yaa boo, anaaf ni ayaamni hin jiru jedhanii huunoo baatii 3. Innaa lillaahi. Isa maal jette boo, baatii 3? Maal jechuu boo, baatii 3 rakkatan, maal goona ba? Ayaama dhabame jee sheeyni, yaa sheekha naa laali jee, barbaadanii barbaadanii dhabanii baatii 3 naa qaban. Gariin 15 joo jaa baatii milkoo. Ay, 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 ee, miskiina wallaah. Ha? Dhugumaam dubartoonni kun amma fakkeenyaaf maatii dhumti dubartii kennaan jiru. Kennaan jiru. Dubartoonnis inni kun hin ta'u, abbaa qabeenyaa barbaadama miti egaa. Ha? Hin nyaattu. ከቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ጋር በተያያዘ በቲክቶክ የቪዲዮ ማህበራዊ ሚዲያ መገናኛ በኩል አንድ ግራ የሚያጋባ ነገር ተከስቷል። አንዳንዶች አይኔ ነው ሞባይሌ እያሉም ይገኛሉ። ሁኔታው የተፈጠረውና ብዙዎችንም እያነጋገረ ያለው በመልክ ቁጭ ቀዳማዊት እመቤቷን የምትመስል አንዲት ቲክቶከር ብቅ ማለቷ ነው። ቲክቶከሯ በፊት ገጽታና በቁመና ቁርጥ ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸውን ትመስላለች። ቲክቶከሯ በዋነኝነት የቲክቶክ ይዘቷ በዘፈንና ውዝዋዜ ላይ ያተኮረ ሆኖ ይታያል። እናም አንዳንዶች በተለመደው አኳኋን በአስተያየት መስጫ ሳጥን ውስጥ ከተለቀቀው ይዘት ጋር በተያያዘ አስተያየት ከመስጠት ይልቅ ከ90% በላይ የሚሆኑት አስተያየት ሰጪዎች ከቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ጋር በተያያዘ ነው አስተያየታቸውን አስፍረው የሚታዩት። አንዳንዶች ቲክቶከሯ ዝናሽ ታያቸው እንደሆኑ አምነው በማረጋገጥ የቲክቶከሯ አስተያየት መስጫ ሳጥን ውስጥ ቀዳማዊት እመቤት እንኳን ወደ ቲክቶክ መንደር በሰላም መጡ በማለት አስተያየቶቻቸውን አስፍረው ታይተዋል። ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ዘማሪ ናቸው። የቲክቶከሯ የቲክቶክ ይዘቶች ደግሞ ዘፈኖች ናቸው። እናም ቲክቶከሯ ዝናሽ ታያቸው ናቸው ብለው የደመደሙ እንዴት ከመዝሙር ወደ ዘፈን በማለት ሲጠይቁም ታይተዋል። ለመሆኑ ጠቅላይ ሚኒስትሩ የባለቤታቸውን ቲክቶክ አይተዋል ብለው የጠየቁም አልጠፉም። ሌሎች ደግሞ የለም፣ ቲክቶከሯ ቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው አይደለችም፣ ነገር ግን እህት መንትያ መሆን አለባት እያሉም ይገኛሉ። ቲክቶከሯ ነዋሪነቷ በውጭ ሀገር ሆኖ ይታያል። በብዛት የሚሰጧት አስተያየቶች ከምትለቃቸው ይዘቶች ጋር የተያያዙ ሳይሆኑ ከቀዳማዊት እመቤት ዝናሽ ታያቸው ጋር የተያያዙ ነው። Egaa akkuma argitan haadha manaa Abiyyi Zinnaash Taayyaachuu isiidhuma kan fakkaatu tiiktookii irra dhuftee sirbaan beekamtii argattee jirti. Asirratti namoonni baay'een Zinnaash immoo obboleettii Zinnaash immoo harkaa badee jira sii galee. Garuu qaalittiin kun yoo firan taane, yoo obboleettiin taane jechaadha, eegamuu qabdi. Eegamuu qabdi. Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa Gurmeessaa Waaqtolaa Jibittii Dagaagaa Qumbee Abeebee Kuraa Kuttaayee Liiban Macca Abeebeen Kurumaa Farsoon Bukurumaa'e. Arbi Fulbaana 18 mijirii Hacaaluu Hundeessaatu magaalaa Ambootti kabajamaa jira. Mijiriin Hacaaluu Hundeessaa maatiiwwansaa, jiraattota magaalaa Amboo fi hiriyoottansaa waliin ta'uudhaan legacy Hacaaluu Hundeessaa gara fuulduraatti itti fufsiisuudhaaf kan kaayyeffatee ka'edha. Haceen yeroo lubbuudhaan jiru ayyaana masqalaa maatii biratti dabarsuudhaan masqala sirbee maallaqa masqala sanarraa argame jiraattota magaalaa Amboo yookaan immoo harka qalleeyyii, ijoollee harka qalleeyyiidhaaf dabtaraaf qalama bituudhaan beekama. Dhaloonni amma duubaan dhufaa jiru kunis maatiiwwan isaa, jiraattota magaalaa Amboo fi hiriyoottan isaa waliin ta'uudhaan legacy sana gara fuulduraatti itti fufsiisuu isaaniitiif galatoomaa jechuu barbaanna. Mijirii Hacaaluu Hundeessaa Fulbaana 18 Amboo. Waayyuudha inni ayyaantummaanii. Ati hoolaa hacee, ati hirta hacee, seenaan kee akka tolfamaa mul'ataa jira. Dhaloonni hojii kee gaarii ol kaasaa jira. Guca jireenya kooti, haadha dhugaadhaaf karraa. Guca jireenya koo. Haati Wabii egaa haadha manaa Hacaaluu Hundeessaa akkasitti egaa ijoollee Ambootii wajjin magaalaa Amboo keessatti dabarsanii turani. Hedduu tokko namatti tola tokkummaan Oromoo. Araat kiiloo ta'uu qaba inni kun. Inni kun araat kiiloo ta'uu qaba. Shimallis Abdiisaa Jaal Marroodhaaf Abiy Ahmad akkuma bee alana wanti nun argin hin jiru. Artificial intelligence wanti nun hojjenne hin jiru gaa alana. Luuccee suni akkami mee waan sanaafaa. Ayi neetworkii isaa qabe. Kiyya miti ijoollee. Kiyya miti. Okay, neetworkiin si deebiseera. Baddee deebite. Waay luuccee sana barri bararraa lafa luxutti si haa godhuu waa'ee sana mee akkami. Akkamitti yaadattan isin amma yoona sammuu keessaa isin hin banne ani waa tokko tokko isa immoo waa horiin eegaayyuu horiin midhaan na jalaa fixxee sun taphadhu. Horiin midhaan na jalaa fixnaan abbaan koo egaa abbaa lataa wajjin kan baay'ee hojjennee isa sun areeguu na barbaada. Akka carraa mana langalu adaadaan koo dhufte baadiyyaa iddoo biraati. Adaadaa itti dimnee waa tokko dimnee adaadaa boqodhaa galgal jedhee iddoo tokko boqochiisee iddoo jaartiin boqotte sana afeef sana dhiisee tan ani immoo iddoo inni wayyaa tuffisee deeme wayyaa jaartiin tuffattee deemte sun irraa fudhadhee ofii uffadhee kan koo irra buusee dhiibnee eegaa jirraa. Inna aariidhaan iddoo biraatiin midhaan nyaachisuu koo dhaga'ee gaafa fiigaa dhufu alalaaluun silaa obboleettii isaarra uffata bira inni buusee deeme bareera. Ani iddoo biraan jira kan jaartii tuffiseera. Fuudhiiti jaartii. Irreedhaan. Awuu jedhe. Hangaa Keessummaa dhufe obboleettii isaati isiniif adaadaadha moo isaaf adaadaadha? Keessummaa dhufe rukutee akkas. Anaaf adaadaadha obboleettii isaati obboleettii abbaa lataati isaa akka diraamaa sana irratti anaaf adaadaadha. Isa booda wayyaa sana ala irraa butee jaartii wayyaa sanaan ukkaamsu si argadheera jedhee hanqaatan kutee jaartii sun fuumee fixee caccabsii gaafa achii gaatu aartee obboleessa koo mana kee dhumnaanii dhumnaan akka na goota jaarsa mataa naannessee biraa badee. Yeroo dheeraadha beektaa hojichi yeroo dheeraa hojjetu turreerra. Nan yaadadhanis yeroo dheeraadha yoo xiqqaate nuu eegan ilaale waggaa 10 wayi wanti maamamu keessadha nuu jechuudha. Yeroo dheeraadha mana hidhaa Ameerikaa waan jedhantu jira iddoo isaa xiqqoo dagadheera ijoolleen illee yaada luka kaasaa jiru. Waa'ee mana hidhaa Ameerikaa sana hoo. Mee gidduun ammas ijoolleen keenya namoonni 1000 taatan kuni Alii Naggaatti nuu dabalamaati. Koomediyaan Olii Naggaa jechuudha. Egaa nu waliin kunoo bifa bohaartiitiin akka bohaartii isaatti namni 1000 kuni yoo itti dabaltan akkasumas giiftii garaa garaatiin yoo push. Namicha kan namni yaadattan namni diraamaa kana yaadattan jechaadha. Waggaa keessan 40 ol ta'eera. Ilmoo 5 10 deessaniitu jedhee yaada. Baga deessanii baga ati fa'i dhiisi. Umuriin kee akkasi gaa. Egaa viidiyoon irraa qabadhee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee isin bohaarsiise isin gammachiisee yaada. Hamma viidiyoo kan biraatiin walitti deemnutti Oro Show.